Ukaasha irraa haayisaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، جاء آية: قل ما كنت بدعا من الرسول وما أدري ما يفعل به ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. أكن يا رب العزان أسرت الأبناء قلقل خليتي. قل جي يا محمد ما كنت بدعا من الرسول، أني وإرقمتو در درين تاني إرقمان نام به yookaan ergama rabbiin na erge jechuun naan dura taatee awwaa baasan baafne jiin. Ergamoota hedduutu na dura jira kaa. Warra kitaabaan dhufe hedduutu jira, lakkoo isaanii saaba guddaa. Duuba gaa dubbiin tun waan naan duraa miti. Maaliif akkanatti ajaa'iba isinitti taati? Wamaa adrii, anii kuni waan beeku. Maa yufa'alu bii walaa bikum. Waan rabbiin kiyya na godhu ani hin beeku. Isinillee waan isin godhu taa'u hin beeku. Rabbumaa beeka waan isin godhuu deemu. Ani ergamaadha jechuudhaaf nabii egaa gaybiis wayin beekaare. Tana rabbiin naa godha. Yoon ergaa tana gartee lafa kaa'e rabbiin tana na godha, waan hin beekneef ajaja rabbii guddaa qabadhee itti fufuu qofa jechuudha. In attabi'u, kunoo ani waan deemu, illaa maa yuuhaa ilayya, waan gara kiyya beeksisni godhe godhame jala malee hin beeku hin deemu jechuudha. Guyya guyyaadhaan wanni niin godhuu deemu natti himama. Sanin hordofee godha malee wanni aniif durachi beeku hin jiru jechuudha. Ergamaan qoonni inni qabu kana jechuudha. Eegaa waan itti ajajame kana geessuu kana jechuudha. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. Rabbiin guddaan ati waan hin sin jeenuma geessi hin jehuunire. فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Yoonii fi kan geessine taate immoo hin geessine, akkas beeki yaa rabbiin guddaan سبحانه وتعالى. Warningiinis jala jirti jechuudha. Innummaan waan kana dirqameetiin dhufee barii jechuutti himuu jira. Haaya. وما أنا, ani kun waan taane bar, إلا نذير مبين, digniinaa guddaa malee waan taane, nama azaaba rabbii irraa isinii diinninu malee jechuudha. An diinninumaan isinii godha jechuudha. Hatti dalagatu isinii azaaba rabbii irraa if baasu isinii, ani immoo dalagaan tiyya diinnina isinii godhu qofaa jechuudha. Allah. Haaya. Akkas egaa mucjizaa egaa agartan. Akkana nabiyyii ta'e shaahida eega ijaan gartan itti amanuun isin qabdi jechuuf jedhama. قل جي يا محمد ما كنت بدعا من الرسل, ergamtoota irraa ani duree ergamtoota ka dure ergameen taane bar jala. Baasa waan taane wayin baasa ta'e yookaan wayin baasa baaseenaatu ergame jee kan namni biraan bira takkaa qaban akkasiitiin hin dabrin jechuudha. حتى تستنكروني jechuudha. Kasilaa akkam gartee afaan qabattan kanatti jejjanii ajaa'ibdanii kaa waan haaraan dhufne kee kasilaa jettan jechuudha. Akkasii miidhageessanii jirtanii miree ergamoota hedduun na dura kute. وما أدري, ani kun waan beeku bar. ما يفعل بي ولا بكم, waan rabbiin kiyya na dalaguu taa'u, waan rabbiin na godhu hin beeku, isinillee waan godhuu deemu isin hin beeku jiin jechuudha. Haaya, فإن قدر الله مغيب mire, qadarri rabbiin guddaan, wanni rabbiin guddaan qaddare san waan gaybiiti jechuudha. إن أتبع, ani kun bar waan deemu, إلا ما يوحى إلي, qur'aana gara kiyya buufame jala malee waan deemu. Waxyii gama kiyya buufame jala malee waan biraa jala hin deemu. وما أنا jechuun ani waan taane, إلا نذير مبين, ergamaa diinniinaan dhufe kan azaaba rabbii irraa diinniine aboo gartee jannata rabbiitiin gammachiisu malee waan biraa wahiin tahe, shaahidaa fi mucjizaalee rabbiin naa kan eegwaan isin garsiise itti amanuun isin qabdi jechuudha. Haaya, قل أرأيتكم, قل جي يا محمد mee naa odeysaa jiin, ammallee mee naa odeysaa jiin, إن كان من عند الله, quraanni kun yooni fi rabbi biraa kan buufame ta'e, kala quraanni kun rabbi biraa kan buufame yooni fi ta'e, وكفرتم به, isin yoo quraana kana diddanii harka darbitan Itti amanuu diddanii yoonii fi harka darbitan egaa fakkeeffa haalukum duba akkam ta'uu ta'etan jechuudha. Jawaabni asii mahduufi jedhaniiti. Alastum alastum adallu adalla annaasi jedhanii yookaan haa yookaan isin ummata jalloo hin taane ree yookaan fakkeeffa haalukum haalli keessan akkam ta'uu ta'a duba eeguusan duba itti ka isinii kafare jechuudha. وشهد شاهد من بني إسرائيل achii qaabtamma. وشهد شاهد jechuun haala ragaa baheen shaahidun raga bahaan tokko haala ragaa baheen banii Israa'el irraa kan ta'e sun Abdallaa ibnu Salaami ergamuu nabiyyii kanaa jechuu barla. Ergamuu nabiyyii kanaa kan inni ragaa bahe yoo isin ka diddan taatan duuba maal akkam ta'uu ta'etan jechuudha. Haaya. Fa'aamana jechuun inni san ka haalatti amane ammallee gartee erga ragaa bahe san ka Abdallaa ibnu Salaam san. Wastakbartum isin yoonii fi gartee kibirtanii yookaan boontanii katti kafartan taatan maali duba haalli keessan akkamii jechuudha. Inna Allaha rabbal izzaan bar laa yahdi alqawma alzaalimiin ummata jajallaa ummata zaalima hin qajeelchu jechuun kheyriidhaan isaan hin waffaquu jechuudha. Hidayaan ta meeqaa jireenya hoo? Hidayaa wa tawfiiqaa jennaan talala. Isaanumaa silaa filatuu qaba. Silaa isaan zulmii tana dhiisanii waan haqa kana qabatanii rabbiin isaan waffaquun mala. Amma immoo eega isaan kibrii fi kufrummaa wal keessa godhan rabbiin hidayaa tawfiiqaa isaaniif hin kennu jechuudha. Isaan hin waffaqu jechuudha. Qajeelluma isaan hin waffaqu jechuudha. Qajeelluma isaan hin qunnamsiisu jechuudha. Haaya qul jiin Muhammadaw araytum mee naa odeysaa jiin yaa maashara Qureeyshii yookaan nama jajallaa kufrummaa imaana quraana fudhachuu dideetti kafre hundaan naa odeysaa jiin la naa odeysaa jiin mee haaya in kaana min indillaahi yoo quraanni kun ka rabbii guddaa irraa buufame ta'e ka rabbi irraa quraanni ka buufame yoo niifi ta'e Duba wakafartum bihi isinii kun itti kafartanii fakkeeffa haalukum haalli keessan duba akkam ta'u teessa jegguu soo jechuudha. Alastum adalla annaasi yookaan isin ummata jalloo hin taane duba egguu san jechuudha. Eegaa egguu san isinii jalloo jechuudha. Washahida shaahidun haala raga bahaan tokko ragaa baheen min banii Israa'iila warra banii Israa'iil irraa raga bahaan tokko haala ragaa baheen sun Abdallaa ibnu Salaami jechuudha. Akkam jechuudhaan ragaa bahe gaafa nabiin keenya dura Madiinaa dhufe dhufeeti ilaale jechuudha Abdallaa ibn Salaam kun. Liyamtahinahu akka nabiyyii kana akka nabiyyii dhugaa inni ta'e ta'e laaluudhaaf dhufe laa. Mufassirtoonni hundi kana jedhan. Haaya falammaa nazara ilaa wajhii fuula isaa yogguu laale alima annahu nabiyyun jechuudha. Namni kun dhugumatti waan kitaaba rabbi gaa Tawraat irraa beekee qara'ee beekuuf jecha namni kun dhugumatti nama if goggodhuu miti nama kijibuu miti jechuudhaatu galeef. Li'annahu nabiyyii saadiqa ta'uudhaatu galeef jechuu duuba. Akkasitti duuba gartee mokkoruu yookaan sharrabutti seene teestii kanneef nabiyyii keenyaaf akka nabiyyii dhugaa ta'e adda baafatuudhaaf. Wanni inni gaafate maa awwalu ta'amin yaakuluhu aalul jannati jeen. Irra durri wanni jannataa nyaatarraa wanni isaan nyaatan maalii jeeni barlaa. Ta duraa gaafiin tana. Maalii jeen warri jannataa wanni isaan nyaatan. Tan lamadaa maali jeen durri ammallee gartee alaamaa qiyaamaa hoo maalii jeen. Ta sadaffaa hoo maaliifii fi ilmi abbaa yookaan haadha fakkaataa jeen. Waa sadeen kana tan rabbiin guddaa malee namni biraa hin beekne nabiyyii nama ta'e rabbi irraa fidu malee namni biraa hin beekne sadeen kana yoo addaa baase nabiyyiidha jechuudha. Duba akkasin nabiyyiin keenya deebisee fi maal jeen warri durri jannataa nyaachuuf taa'u ziyaadatu huutil kabidi jeen. Tiruu gartee wanni dhaatii jeen gartee. Haaya ziyaadaa ziyaadaa huutil kabidi jechuun tiruu wanni dhaatirraa gama duraa san nyaatanii jeen. Haaya ziyaadaa huutul kabidi jechuun tiruun tun hanga qaraa tokko hin qabdu sanirraa hanga qaraa sanirraa halluunarraa tiruusaa ka duraa san nyaatanii jee wanni dura isaan nyaatan. Hadiisa biraa keessa akka ammaas hadiisummaan Bukaarii baalaa nuun hin faajaami akkas jaaba. Haaya sunis nyaatuma warri jannataa nyaatu jechuudha. Baalaa nuun nuun jechuun saniin achitti halluuna jechuudha. Waa ammal waladu ammoo ilmoon faayidaa saba qamaa warra jiru wanni gartee ammoo gartee durri alaamaa qiyaamaadhaa jeen fanaarun taashurun naasa min almashriqi ila almaghribi. Ibidda tokko ka karaa bahaa kanarraa dhufee alaama gurguddoo qiyaamarraa dubbatu jira. Karaa dhiyaa kana nama asoofu. Hadiisa biraa keessa bayaanni gaarii bayaanni oggaa bayaansitu takhruju min qa'ri adan faa jettiimi. Karaa adan kanarraa ba'a ibiddi sun jechuu jira ba. Haaya tabiitu ma'ahum haythu baatu wa taqiilu ma'ahum haythu qaaluun jettu re riwaayaan hadiisa akkas jettii ba. Bakka isaan bulan wajji bultee bakka isaan itti qaylulaa fudhatanis wajji fudhattu ka jedhu san ka. Alaamaa qiyaamaa sani jeen alaamaan qiyaamaa gurguddoon ta duraa. Ammallee wanni ilmoon gartee abbaa yookaan haadha fakkaattuuf yoonii fi bishaan gurbaa dura bahe ka abbaa fakkaataa jeen. Yoo bishaan haadhaa ka dura bahu ta'e immoo ka haadhaa fakkaataa. Waan sadeen kana jeen jeen. Akkasirratti duuba gaa kun nabiyyii dhugaati jee itti amane jechuudha. Kanaaf washahida shaahidun min banii Israa'eela rabbii wanni jiruuf raga ba'aan tokko ragaa ba'e kun nabiyyii dhugaati jee ragaa ba'e. Eega amma isaan warra banii Israa'el kana waan guddootti ilaalalla. Yoo uummanni warra banii Israa'el akkana jedhan, Yahudaan akkana jette jedhanii, faranjiin akkana jette kan nuti ennoo kanatti gaafa san waan guddoo ilaala waan ta'eef duuba gaa warra kitaaba qabu sila akkasin ragaa ba'e maal jechuuf isin mataa dhadhaabdan uummata wallaala jechuu barna. Haaya duba gartee fa'aamana namni sunuu ka ragaa ba'e san katti amane jechuudha. Ragaa ba'ee qofa wayii dhiisee Abdallaa ibn Salaam itti amanee mire katti amane jechuudha. Wastakbartum isin boontanii yoo diddan duba maaliin isinii godha jechuudha. Isintu haqa didee jechuudha. Haalli keessan gaa akkam ta'u ta'a. Inna Allaha rabbal aalamiinaan laa yahdii waan qajeelchu hidaayaa tawfiiqaa hin qajeelchu haqa hin qunnamsiisu alqawma zaalimiin ummata jajallaa waa haqarran kaayuu jegawa. Ummata mujrima akkanaa rabbiin haqarran kaayu jechuudha. Xabi'ummaanuu xabi'aan haqa fudhattu laaftuu ta'uu qabdi haa. Haqa barbaaduu qabdi bari fiidhaaf. Gosa rabbiin guddaan si waffaqaa jechuudha. Bakka kibriin jirtutti hin jiru kan. وقال الذين كفروا ور ربي قد harka darbe kan rabbitti kabranii jedhan للذين آمنوا warra rabbii guddatti amane baananii jedhaniin qaala warra rabbii guddatti amane baananii jedhanii bara akkam jedhaniin law kaana khayran odoo quraanni kun waan gaarii ta'e jedhan maa sabaquunaa ilayhi warri miskiinni kun ummanni lallaafaan akkanaa kun waa nu duran dabranii jedhan silaa isaan waa nu duran hin amananii barjaalla boo nuti silaa ummata ganda kanaa abbootii qabeenyaa abbootii gadaa nutuu biyya kana bulcha odoo jajjabaan gurguddaan keenya jiru akkamiin miskiinni kun duratti dabraa jalla alaa haqaa fi baaxila ta'uu isaan kana faadhaanii qiyaasan jechuudha. Wa idh lam yahtaduu bihi hoggaadha isaan ittiin qajeelin akkana jedhan galaa rabbiin isaan hin kunne hin waffaqne mire itti qajeeloo hidaayaan rabbii miskiinaa fi wayitaa jira qabdii reewa. Haaya hoggaadha isaan ittiin qajeelin akkana jedhanii jechuudha gaafoo isaan ittiin qajeelle waan ta'aniif akkana jedhan gaafoo. Fasayaquuluuna jechuun duba ganaallee ni jedhan amma qofa miti ganaallee jechuu fi taalla haadhaa ifkun qadiim quraanni kun boo oduu warra durii jalla odii isaatun oduu warra dura akkanuma cal jee odeessa bakka irraa guuree hojjan jechuudha. Eessaa oduu warra dur dira kana guuree yoo ta'e bakka itti galchan hin qaban jechuudha. Bakkumatti firraa godhuu bakka kana jedhan qaba. Haalumatti firraa meesaniif akkana jaalla. Haaya kanuma gaa aayanni kun zaahira ta'uu argan. Waa hundaan ragaan mirkanaa'e akkasii wajjin dadhaban ka'a. Namni rabbitti cufee dubbii hunda gahu hin jenne kun. Wamin qablihi jaaban rabban isaan. Wamin qablihi bar quraana kee kana duratti illee jalaan. Quraana kee kana duratti illee bar kitaabu Muusaa kitaaba Muusaatu jira jedhe. Quraana kana kee biratti illee ni jira. Kitaabuutu kitaabaatu jira kitaaba Muusaa ka ta'etu jira. Jechuudha. Haaya. Maal jetteen duuba? Kitaaba Muusaatu jira. Imaaman jechuun duree warra isa itti hidhatee haala ta'een jechuudha. Warra gaa kitaabni sun nama jala deemeef dureedhaa miiree. Wamin qablihi jechuun yookaan haala qur'aana kee kana duratti illee kitaabni Muusaa jiru hin jeellaan. Imaaman jechuun duree warra itti hidhatee haala ta'een. Wahudan ammallee qajeelchuma qajeelfama qajeelfama yookaan qajeelluma haala ta'een. Haaya musaddiqan lisaa musaddiqan jechuun Dhugoomsaa haala ta'een kitaaba Muusaa kun kaa Qur'aanni kun laa lisaanan arabiyyan Qur'aana afaan Arabaatiin buufame haala ta'een jegaa afaan Arabaatiin buufame malee afaanii wal dhawa malee ka dursanii waluma qunnama kitaabni Rabbii wal hin dhabu. Liyunzira alladhiina zalamuu wanni Rabbiin Qur'aana buuseef warra shirkii fi zulmii adda addaatiin lubbuu isaanii kana miidhe akka diinni nuuf buuseef jechuudha. Warra kufrummaadhaan if miidha kanaaf akka diinni namuufi buuse. Wabushraa ammallee gammachuudhaafi buuse. Lilmu jannataan gammachiisuudhaafi buuse. Lilmuhsiniin warra gaarii dalagu warra toltuu hojjetu jannataan gammachiisuudhaafi buuse jedha. Wamin qablihi jenne haa. Quraana kanaan duratti illee kitaabu Muusaa kitaaba Muusaatu jira jee quraana kee kana duratti illee imaaman duree warratti hidhatee haala taheen warahmatan jechuun qaceelluma haala warahmatan jechuun rahmata haala taheen ammallee gartee tola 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 warra muumintootaa haala taheen wahudan jechuun ammallee qaceellumallee haala taheen gaa kitaabni kun haaya musaddiqan musaddiqun dhugoomsaadha ammallee haaya waan isa duraa dhugoomsaadha kitaaba isa duraa kaa lisaanan arabiyyan afaan arabaatiin gabuufame haala ta'een gaafo liyunzira alladhiina zalamuu warra kufrummaadhaan lubbuu isaanii miidhe kana qajeelchuudhaaf yookaan dinninuudhaaf buufame. Wabushraa lilmuhsiniin muumintoota jannataan gammachiisuudhaaf buufame jingaa. Haaya ajam kana akkana qabuun ni jirta. Qabi akkana jalala. Wamin qablihi kitaaba quraanaa kanaan duratti kitaaba Muusaatu jira barla. Haala kanaan duratti illee kitaabni Muusaa jiru hin jiru yookaan imaaman duree warratti hidhatee haala ta'een warahmatan gartee tola rabbirraa ta'e haala ta'een wahudan jechuun qaceelluma haala ta'een kitaabu Muusaa wahaadhaa kitaabun kunoo kitaabni kee kun ammallee musaddiqun jechuun ni dhugoomsa kitaabawwan isa dura dabre ka Muusaa san fa'aa. Lisaanan arabiyyan afaan arabaatiin buufame liyunzira alladhiina zalamuu akka warra kufrummaadhaan lubbuu isaanii miidheef diinni namuuf wabushraa akka gammachiisuuf akka gartee diinni nuuf ammallee akka gammachiisuuf lilmuhsiniina jechuun muumintoota warra gaarii dalagee jedha. Haayye duba inna alladhiina qaaluu rabbuna Allahu warri rabbiin keenya rabbuma jee kaala. Thumma istaqaamuu eegas booda karaa shari'aa irratti kan qad je'ee diriire jaa. Falaa khawfun alayhim waan fuuldura isaanii jiru irratti sodaa hin qaban walaa hum yahzan falaa khawfun alayhim fuuldura isaanii hin sodaatan walaa hum yahzanuun waan booda dhiisanii as dabran illee waa takka illee waan irraa gaddan hin qaban jechuudha. Haaya eegaala maaliif kaa imaana irra zijjaanii tooyida qabatanii jiranii mire fuuldurri isaanii akiraan isaanii yaachisu gudduu booda isaanii ijoolleen isaanii fi faamiliin dhiisanii biraa deeman illee gaafa du'anis waa takka isaan hin rifachiisu jechuudha. Maaliif hoo? Rabbaleessaan ni garsiisa. Garuu irraa fuudhuu deemu jechuu isaan mamu. Haaya maaliif? Ashuraansii kan namaaf waa takka hin ta'an jechuu itti himama bara. Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allahu warri rabbiin keenya rabbuma je'ee thumma istaqaamuu karaa shari'aa irratti qajeele falaa khawfun alayhim waa takkaahu sodaa takka hin qaban bar fuuldura isaaniitiis walaa hum jaasanuuna waan if booda dhiisanii illee hin yaaddaawanii jechuudha. Ulaa'ika ashaabul jannati ulaa'ika warri rabbiin rabbuma jee karaa irra qajeele san kaa ka jenne kun ashaabul jannati billah istiqaamaa wayii xiqqashoodha ree eh wastaqim kama umirte jechuu tana laa egaa shayyabatnii huudun jee nabiin nagaa fi rahman irratti haa jiraatu bar huudiitu na arreeyse arrii narraa baafte suuratul huudiin tun arriidha narraa baafte maaltu keessa jira reefo wastaqim kama umirta akka ajajamtetti qajjii zigjiitu keessa jira mire istiqaamaa qabaachuun dubbii laaftuudhaa miti jechuudha. Saniif rabbalizzaa warra istiqaamaa kana qabuun akkana jeen ulaayika ashaabul jannatii bar shakkuma takka malee laa jarri san warra jannata seenu warra jannata qubatu khaalidiina fiihaa khaalidiina fiihaa jechuun zalaalam keessatti waaroodha. Zalaalam keessatti waaroodha. Maa daamati samaawaatu wal ardu. Aboo gartee zalaalam keessa waaroodha jedhe. Jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Jazaa'an jechuun galataaf jecha je galata galfamuudha, galata galfaman, bimaa kaanuu ya'maluun, waan ka hojjetan tahaniifi je, waan ka dalagan tahaniif Rabbiin fadlii isaatiin itti hidhamee biyya jechuudha. Ulaa'ika ashaabul jannati, warri Rabbiin rabbuma jee karaarra si jee qajeele kun warra jannataatii bar. Khaalidiina fiihaa, keessa zalaalam waaran. Jazaa'an galata galfamuudha, galata galfaman. Bimaa kaanuu ya'maluun, waan kan hojjetan ta'aniif, waan kan dalagatan ta'aniifi jeega. Akkuma dhaabnu. Haaya. Achirra dhaabbata. إن شاء الله تعالى achirratti nu dhaaba. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هاي inumaa agartee obboleeyyan irra gara akhiraa deemee amma reefu dubbatame kana suuraan tafaa'ula ajaa'ibaati jechuudha. Warra Ukkash istiqaamaa qabu record godhu jira ishee. Waraabbi nu dhaaba.